Itti isin haa ida'u. Barnoonni akka qoonqoo nyaata fi dhugaatiitti waan itti hajeemamuuf jecha hojiin amantaadha. Hojii beekumsatti hundooytu waan taateef kanaaf lafaa ka'uu keessaniif Rabbi galmaan isin haa ga'u. Sheekh keessanillee Rabbi umurii keessatti isin haa dheeressu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shee Shee Hussein Qilxuudha, abbaa majlisaa Qur'aanaa zamana dheeraa karaa isaa ture, du'aa'ii innis. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Rabbi keenya galanni haa gahu. Akkuma akkan lafaa kaatan kana warra fiixa boo Rabbi isin haa godhu. Duraa duubatti warra tole Rabbi isin haa godhu. Warra kaatimaa tole Rabbi isin haa godhu. Asirratti tolee sunnaa ergamaa Rabbi hordofuudhaan akkuma har'a lafaa kaatan kanatti kaatimallee tolee irratti boru warra isaanii wajji kaafamu Rabbi isin haa taasisu. Boru garee Aayishaatii fi garee Faaximaa Nabiitii wajji warra kaafamu Rabbi isin haa godhu. Garee Khadiijatii warra kaafamu Rabbi isin haa godhu. Akka Sumayyaan diiniif lubbuu ofiitii fi jiruu ishii wareeyde sanitti warra diin kana bira dhaabbatee barsiifatuuf baratu irratti fuuldura deemu Rabbi isin haa godhu. Karaa qajeelloo hunda irratti warra duree namaaf ta'ee akka har'a asirra mul'attan kana irratti tolee xumura irratti illee waliin boru kaafamu Rabbi isin haa taasisu. Sanirraa Rabbi isin haa godhu. Har'a qajeeltanii toltanii tolina kana asirratti dhageessisuun mul'isuun warra hamtuun dura irraa argamte hundi toltutti jijjiiramteef sanirraa Rabbi isin haa godhu. Gama Rabbii isin deebi'uun barumsa lafaa ka'uun duniyaan isin jala haa kaatu. Gufuun isin dura haa kaatu. Gufuun isin dura haa kaatu. Dhabaa fi dhibee Rabbi isin irraa fuudhu. Arganni afaan keessan haa galu. Barakaan isin irratti haa guutu. Dachii gadi isin ol haa yaatu. Samii gadi isin haa buutu. Duraa duuba keessan Rabbi isin haa tolchu. Barumsi isiniif haa laafu. Akkuma har'a isinii laafe kanatti waa hunda Rabbi isin haa mijjeessu. Fuulduratti Rabbi isin haa ooftu, warra deemu Rabbi isin haa godhu. Haatimaa walumaanuu Rabbi nu haa tolchu. Tolina har'a asirratti gartee garree kana kabadiin duuban dhufne Rabbi nu haa taasisu. Tolina irraan tolina dhaqan Rabbi isin haa godhu. Akkanumatti tolee jannata warra seenu Rabbi isin haa tolchu. Siraat irra warra akka hangaasu dabru Rabbi isin haa godhu. Haatimaa Rabbi nu haa tolchu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Achumaan ammas Shee Jaafarii Shee Abdurrahmaan qaadhimamaa amma xumurarra jiru ilmiidha, nama amata hedduu keessa ture, saahiba keenya musaafira, du'aa'iin isaanii ni qeebalamti. Warra amma majlisa keessatti qaadhimamurra jirani bakkaan ga'ee Rabbi nu haa qubsiisu. Warra ammas miidiyaa irras hedduu dalagu jiru, majlisa keessattis horii amiiranii ta'e warra tajaajilaa jiru keessaa tokko. Silaa nama asit dhufee gabbee daawaa bareedaa nu dhiheessu, sababa keessaniif jecha isin sodaannee, isin sigaallee, sheekotii keessa sodaanne. Hawaasni keenya nagaa qaba, sheekotii Rabbi nu haa qajeelchu nallee narraa jalqabeeti sheekotii sodaannee otoo isin affeerru isaan nurraa hafan. Kanaafuu immoo uffatti waan qicatanii dhufan du'aa'ii kan nurraan galleen jennee affeerre, du'aa'ii haa nu godhan. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uummata keenya, waa akka sheeni keenya ja'anii miti. Anjoolleedha, Sheekh Sharaf jalatti hin guddadhe, bobaa isaanii jalatti hin guddadhe, isaaniin na guddise. Sheekh Sharaf akka tokkotti abbaa kiyya. Gammachuu abbaan kiyya arganis arguun qabaaf hin dhufe malee waan biraa waan hin fideen qabu. Hedduu gammanne. Garuu har'aan tana jaarsa tokkootu gaaf tokko sokkituu galchi jaaniiti geessanii, xiqqishoo waa xiqqishuma qofaan isinirraan gabaabsa, du'aa'uma jaaniin akkannanii du'aa'uman godha. Jaarsi haaji nama kabajama, nama hajjillee godhee, nama sadarkaa qabu, ganda keessatti sokkituu galchi jaanii geessan. Oromoon akka aadaatti duraan sokkituu sheekaa fi nama haaji jaaniin damiina hin galchisiiftu jaan. Kana hoggaa galchuudhaa dhaqe, sokkituu gandi meeqa, manguddoon meeqatti deemtee dadhabde. Isa hoggaa geessan gandi, "Yaa haaji, eessumaan dhufte? Ati yoo achi teessee miyyoo galchaa jettee unuma galchinaa, maalirraa dhufte? Ati erga irra dhufte waa sokkituu qofa fuuteen galchitu, miyyoo ta'e irra xiqqollee ni kaasii godhe," jeen jee abbaan. Haaji gammadee gammadee, "Aboo anumaaf moo?" Tara meeqarra deebi'e, "Aboo anumaaf moo?" Aboo suma abbaan miyyoo asuman ni kaa garee sheeka yaamee fidee re'ee qalee. Sargiin alaa dhiittee ilililililil ummanni annaan akkana laalee taajii yaama wadaaja jeenji gammadee waan hin jiru waan beeku matuma lolaa aamin jaa jeeji. Ammatuma lolaa isin aamin jaadha. Arra matumallee yoo lulle aamin yoo jettan isinumaaf qeebalamtii beekaa akkana moo akkanaa miti. Akkasii hedduu gammanne namni gammadin ni jira as keessa. Ni jira har'a as keessa. Yoo taates namni har'a hin gammanne nama dhibdeen shirkii, dhibdeen bidaa, dhibdeen hin taane garaa isaa keessa jirtu qofa. Isa saniin maal jennaan toohidaa gareefuun tanaa aayyonni keenya obboleeyyan keenya asii himan san kiniin gaddu liqimsi jennaan Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheekh Sharaf abbaa kiyya akkasuma obboleessa guddaa arraan tana firii laffaatii teetii gartee baga gammaddeen jaanii gammachuun keessa namaan kutuunis ni mala obboleeyyan kiyya ijarraayis na hambisaa wanni ittiin boonan wanni ittiin gammadan amantaa tana tahuu beeytanii. Yeroo silaa ilmi namaa addunyaan guddannetti if beeytu amma biyya Hindiitii fi biyya adda addaa keessa yoo deemte guddannetti osoo if beekaniiti dibicha irra horiyattee qotattuun gabbaru jira namni beeku. Nama dibicha gabbaru biyya Hindii keessatti horii dhaloo nama gabbaru nama jawwee gabbaruu jira addunyaa tanarratti. Rabbiin ati rabbi gabbaruu sii laaffisuudhaaf mee alhamdulillah ijaa. Wanni haasawan silaa hedduu sagantaa gabaabbatee garuu isinirraa hin gabaabsaa osoo isiin ol lahuuytu haqqisi osoo naan jettuutiin didee irra dabru jira garuu du'aayin isinii godhamee rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Ayyota keenya rabbi isin haa milkeessu. Obboleettii teenya tadhalaa rabbi isin haa milkeessu. Isin yoo jarri dhiiraa akkuma isaanii kan akka qara'u jirtammoo gama namaaddan haraashii qara'u jirti isiyyoo. Gareen takka akkamitti asitti dhiyaattee agareefuun tanaa waa takka akkamitti dubbatuu dhabde boo isin ka dhiiraatiin baanaaf. Ni dhiifneef. Isin ka dhiiraa ni dhiiftaniif moo numan qara'in. Ni dhiifneef malee. Yoo kijiba taates rabbi isin araaramu. Yoo ka osoo isaan hin dhiisin ni dhiifneef jettan qaraatanii osoo hin qara'in qaraanee ni dhiifneef yoo jettan rabbi isin haa dhiisu. Immoo yoo qaraatanii jiraattan tabarakaa rabbi isin haa godhu. Beekaa warri hin qara'in ijoollee shamarranii ta qaraate tana inuman fuutanii beekaa yoo qaraatan malee. Bakka tana beekaa inuman fuutan sheekotiin nifaan godhinaa fi jara kana yoo akka isaanii kana qara'an malee warra qaree rabbi isin haa godhu. Isinilleen asiin nama garee rabbi isin haa godhu. Kan warra kammoonaa beeki kammoonni warri dawaa hoggaa dubbatu nama fincaan itti dideefillee dawaa jaan. Warri kammoonaa nama shirkiin itti diddeef dawaa rabbi isin haa godhu. Aamin aamin. Sharaf keenya akka addunyaatti dawaa aalamaa rabbi isa haa godhu. Manguddoo biyya tanaa dawaa rabbi haa godhu. Qeeroo biyya tanaa dawaa rabbi haa godhu. Namni dhibdee shirkii irraa bahuu didde qeeroo kammoonaa kaliqimsu rabbi haa godhu. Hoggaan akkana jiru daawaa isaaniitiin kafayyu rabbi haa godhu. Daawaa shee sharaf ka addunyaa tanarra walgee rabbi haa godhu. Qeeroo teenya mee warra kammoonaa rizqii baaseen isaa rabbi isinitti haa maysu. Kaabaa kibbaa rabbi isinitti haa maysu. Tadachii isinii ol haa baasu. Tasamii isinii gataa buusu. Taalaa isinii ol haa yaasu. Tamanaa isinii ol haa taayisu. Kan fuudhin illee jaartii bareedduu rabbi itti haa fuudhu. Raaziyaa rabbi isinitti haa fuudhu. Aamin aamin. Bareedduu haati deeyse isinitti haa fuudhu. Akkoon gaaddisaan teeyse isinitti haa fuudhu. Mangistiin dhageeyse isinitti haa fuudhu. Qajeeltuu afaan timiraa rabbi isinitti haa fuudhu. Jelloo afaan digiraa rabbi isinirraa haa qabu. Akkasumatti isinillee jaarsa ajaa'ibaa rabbi isinitti haa qabu. Aamin aamin. Kan taane rabbi isinirraa haa qabu. Kan taane rabbi isinirraa haa qabu. Kan isin hiraarsu isinirraa haa qabu. Kan isin fitinu isinirraa haa qabu. Aamin aamin. Diinni rabbi isin haa bareechu. Waan hin taane. Nyam. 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 Warri kammoonaa oluma naa jimme. Warri kammoonaa. Warri kammoonaa. Warri kammoonaa. Isaanii. Shamarran isaanii. Qeeroon isaanii. Sheekkan isaanii. Ilmaan isaanii. Qabeenyi isaanii. Bulchaan isaanii. Oluma. Oluma. Keeysaan ziyaaralleen. Keeysaan bira bulalleen. Darasoonni as keessa jirulleen. Aalimni keenyalleen. Oluma. Oluma. Rabbi isin haa milkeessu. Jarraa na hambisa hangan isin dheeradheefillee wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekh Ahmad Nuur asii galamsorraa imaama masjidaa Salaasati.